Kitaaba Arba'iinaa hadiisa 22ffaa. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Assalaatu wassalaamu ala Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa wa 'allimnaa maa yanfa'unaa wanfa'naa bimaa 'allamtanaa wa zidnaa 'ilman wa 'amalan yaa Rabbal Aalamiin. An Abii Abdillaahi, Abbaa Abdallaa irraa odeeffamee, Jaabir ibni Abdillaahi, maqaan isaa Jaabirii ilma Abdallaah jedhama, Al-Ansaariyyi, warra Ansaaraa irraa kan ta'e, radiyallahu anhumaa, Allahiin Jaabirii fi abbaa isaa irraallee haa jaalatu, anna rajulan, namni tokko, namichi tokko, sa'ala, gaafate, Rasuulallaahi, Ergamaa Allaahi, sallallahu aleyhi wa sallama, faqaala, ni jedhe, maal jedhee gaafate? Ara'eyta, naaf himi, Idhaa sallaytu, yoo salaate, al-maktuubaati, salaatota dirqamaa shananiisaan, salaatota dirqamaa shanan yoo salaate, wa sumtu, yoo soome, Ramadaana, ji'a Ramadaanaa yoo soome, wa ahlaltu al-halaala, wa ahlaltu, yoo halaala taasise yookaan yoo halaala godhe, al-halaala, waan halaala ta'e. Inshaa Allah hiikkaa isaa ibsa isaa booda ibsina. Wa harramtu, yoo haraama taasise, al-haraama, haraamallee, haraamallee yoo haraama taasise, wa lam azid, yoo hin dabalin, alaa dhaalika, san irratti, shay'an, wa takkallee, a adkhulu, sila ni seenaa, al-jannata, jannata? Halaala halaala taasisee haraama haraama yoo taasise san irratti yoo wanta akkas dabaluu dhabe jannata ni seenaa yaa ergamaa Rabbii jedhee gaafate. Qaala, ni jedhe Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, na'am, ee jedhaniin. Rawu, hadiisa kana odeessee jira. Muslimun, imaamu Muslimtu hadiisa kana odeesse. Ibsa hadiisa kanaa tokko tokkoodhaan inshallah wajjin ilaallaa, hamma xumuraatti sirriitti dhaggeeffadhaa. Wa ma'naa, hiikkaani, harramtul haraama, haraama haraama taasise jechuudha maali? Ijtanabtuhu, irraa fagaadhe jechuu. Wa ma'naa, hiikkaan, ahlaltul halaala, halaala halaala taasise jechuun maal jechuu? Fa'altuhu, yoo isa dalage, mu'taqidan, yaada haala ta'een, hillahu, halaalummaa isaa, waan halaala ta'e tokko halaala ta'uu isaa yaadaatiin yoo dalage jechuudha. Wallaahu, Allaahiin, a'lamu, irra beekaadha. Hadiisa kana akkuma beekamaa ta'e Jaabir ibn Abdallah irraa odeeffame. Jaabiri warroota hadiisa kumaa ol odeessan namoota torban keessaa isa tokkoodha. Hadiisota darban keessatti ilaallee jirra. Duuba deebi'aatiin eenyuun fa'aa akka ta'an sirriitti qabadhaa. Hadiisa kana keessatti Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam sababaa jannataa wanta namaaf ta'u gabaabsaniitiin ibsan. Kunillee hubannoo fi hayyummaa Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam qaban keessaa isa tokkodha. Namni tokko maal jedheetiin gaafatanii Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam? Salaata waajibaa shanan yoo salaate, Ramadaana yoo soome, waan halaala ta'e, wa ahlaltul halaala jechuun maal jechuu? Hiikkaa kanarraa haa kaanu. Wa ahlaltul halaala jechuun Ibnu Rajab kitaaba isaanii keessan maal jedhanii hiikanii? Bi'itiqaadi hillihi jedhan, halaala halaalummaa isaa yaaduu. Halaala jechuun maal jechuu? Waan haraama hin ta'in, waan dhorkamaa hin ta'in, waan waajiba ta'e yookaan waan dirqama ta'e, waan sunnaa ta'e, waan mubaaha yookaan eeyyamamaa ta'e, wantoota kanneen sadan of keessa qabataa jedhani. Yoo halaala waan Rabbi eeyyamaa ta'e kana eeyyamamaadha jedhee qalbiidhaan yoo yaade, akkasuma hiikkaan biraa maaliidha? Haraama haraama gochuu jechuun illee haraama ta'uu qalbiin yaadu. Hiikkaan lammaffaa maalidha? Wayahtamilu an yuraada bitahliilil halaali ityaanuhu. Halaala halaala jedheetiin amanee yoo itti dalage jechuudha. Halaala itti dalaguu, haraama irraa fagaatuu jechuudha. Yoo akkana taasise, kanarra yoo waan biraa dabaluu dhabe jannata ni seenaa jedhee gaafatee Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam eeyyen, jannata ni seentaa jedhaniini. Hadiisni kuni hadiisa hiikkaa guddaa of keessaa qabuudha. Waan guddaallee of keessaa qabuudha. Waan guddaallee kan irraa hubannuudha. Sababaan jannataa wantootuma kana keessa gabaabbata. Innis maali? Waan Rabbiin dirqama namarra taasise dalaguu, waan Rabbiin irraa nama dhorke irraa fagaatu. Kanuma bakka. Namni waan kana dalage jannata ni seena. Namni waan Rabbi dalagiin jedhe dalage, namni waan Rabbi irraa fagaadhu jedhe irraa fagaate jannata ni seena. Kanaaf Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisa biroo keessatti illee namni tokko baadiyaa irraa A'raaba warra jedhamu, tikfattee warri ta'an dhufeetiin gaafii akkana fakkaatu gaafate. Ergamaa Rabbii, maaltu narra jiraa jedheen. Jannata seenuudhaaf maaltu narra jiraa jennaan Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shahaadaan lamaan akka dirqama isarratti ta'an, soomni, salaanni, hajjiin, wantoota bakka islaamummaa keessatti dirqama irratti ta'an ibsanii fi kanatu dirqama sirra jiraa jedhaniin. Kanarraa kanaan achi wanti biraan irra hin jiru jedheeni. Eeyyan jedhaniin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Laa aziidu walaa anqusu jedhe. Ergamaa Rabbii, waan ati itti na ajajje kana ittilleen dabalu, irraalleen hir'isu, waan isin naan jettan kana guutuu itti dalaga jedheen. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhanii? In sadaqa dakhala aljanna. Hadiisa biraatiin. Aflaha in sadaqa jedhani. Yoo dhugaa dubbate kun namichi kun jannata seene, yoo dhugaa dubbate milkaahee jedhani. Nabiyyiin sallallahu alayhi wasallam. Sababa kanaafi namni wantoota kanniin akkaataa Rabbi isa ajajeen dalage, dirqama Rabbii ka bahate, waan Rabbiin irraa dhorge irraa ka fagaate, jannanni kama isaati. Jannata seenuun wallaahi salphaadha abbaa Rabbi salphiseef. Innis maali? Ajaja Rabbii guutanii waan Rabbi irraa dhorke irraa fagaatu. Baqqaa jannanni kanuma. Wallaahi Rabbiin rahmata ofiitiin nu haa seensisu, waan Rabbi itti nu ajaje yoo raawwanne, waan Rabbi irraa nu dhorke irraa yoo fagaanne, jannanni teennuma. Yaa Rabbi teennuma nuu taasisi. Wallaahi mana keenna ka boruu san, ka itti deemaa jirru san, ka bira hin dabarin san. Yaa Allah, yaa Allah. Yaa Rabbi jannata san yaa Rabbi teennuma taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah. Dalagaa keennaanii miti wallaahi rahmatuma keetiin. Kana jechuun ulamaa'iin maal jedhanii hadiisni kuni waan sunnaa ta'e hin dalaginaa'a jechuu hin akeeku jedhani. Maaliif jennaan sunnaan illee maali? Wantoota Rabbiin nutti ajaje keessaa halaala wantoota jedhaman san keessaa tokkuma. Halaala wanti jedhamu maali jennee waan mustahabbiin ta'e, waan mubaahiin ta'e, waan waajiba ta'e of keessa qabataa jedhani. Sababa kanaaf sunnaallee jabeeffatuu qabna. Namni gariin salaata dirqama bichaa salaateetuma waajiba bichaa salaatee taa'a. Sirrii miti wanti akkanaa. Guyyaa qiyaamaa jedha Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Dalagaan dirqamaa yoo rakkoo nama jalaa godhate, yoo nama jalaa hir'ate maali itti nama guutama jedhani. Salaata sunnaaniitiin itti namaaf guutamaa jedhani. Sunnaatti jabaatuu qabna, laaffisuu hin qabnu. Sunnaan wallaahi waajiba keenna ka amma nu jalaa hir'atu, ka dalagaan keenna dogongora gargaraatiin of jalaa hir'isnu itti nuu guuta. Sababa kanaaf salaa sunnaallee, dalagaa sunnaallee, sooma sunnaa, bakka wantoota sunnaa ta'an hunda irra jabaatuu qabna. Waa Rabbi itti nu ajaje irra jabaatuu qabna. Waa Rabbi irraa nu dhorge irraa fagaatuu qabna. Kana maraaf furmaanni maaliidha? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah keessa jira jedhan ulamaa'iin kun marti. Laa ilaaha illallah jechuun haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru afaaniin qofa jechuu miti. Dalagaanillee waan san mara of keessa qabataa jedhani. Akkasii Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam hadiisota hedduu keessatti waan kana nu ibsanii jiranii. Inshallah iddoo isaatiitti kanneen hunda ni dubbanna. Gabaabsineetiin hadiisni 22ffaan kana fakkaata. Hadiisa itti aanu yeroo biraa inshallah itti fufna. Rabbiin nagaa waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.